Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajilaa sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammanne si simanna ol kaanee gammanne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, baga Rabbiin guyyaa irraatiin nu gahe. Soomana Ramadaanaatis Rabbiin gaa nurraa haa qeebaluu, ammarraa raawwanne. Baga Rabbiin guyyaa irraa kanaan nu gahe. Kanatti aansinee barnoota, insha Allahu ta'ala, barnoota akkuma gaafa duraa masriifaattis barsiisaa jirrutti, insha Allahu ta'ala, guutuu barnoota irra deebi'u jiraanna. Akka gaaritti haa gammadu warri gartee gammachuudhaan barnoota jala hordofu. Hiikaa Qur'aanaatis, akkasuma gartee gaa kitaabban hadiisa, akkasuma kitaabban lugaadhaa, kana hundaa akkuma gartee duraanuu akka gaaritti irra jirutti irra deebi'u jiraanna. Akka gaaritti, insha Allahu ta'ala, hiikaa Qur'aanaatis borurraa eegaluu jiraanna, suuratu Rahmaan irraa, insha Allahu ta'ala. Akka gaaritti warreen hawwii qabu hawwii haa qabaatani. Kana akkasuma barnoota fayyaatis iddoo tana keessatti gaa dhaabnee jirra hanga tokko. Kanaas irra deebi'u jiraanna. Akka gaaritti jala hordofaa isiniin jenna, baarakallahu fiikum. Kana asirratti barnoota sarfiitis barnoota nahwiidhaatis warreen hawwii qaban, warra gartee WhatsApp qofa kan taane, asirrattis namni gartee gaa warreen hawwii qaban asaa bahanii asirratti kitaaba kiyyaa kashf alqixaa faadhaan, kitaaba matn albinaa'i kan jedhamu kan sarfii sanfaas, akkuma gartee garee adda addaa irratti WhatsApp irrattis nama barsiisaa jirrutti asittis haa baratamu godha jenne. Akka gaaritti warreen hawwii qabdan, akkasuma hawwiidhaas, akka gaaritti namni gartee hawwii qabdan harka baaftanii asirratti barachuudhaaf hawwii qabnaa gaafa jettan, asirratti akka gaarii isinii godhuu jiraanna. Kanaafuu akka gaaritti qophaawaa, qophaawaa, bi'iznillaahi ta'aalaa. Kana har'a barnoota fayyaarraa barnoota kutaa 75 ka kara dhiifne sanuma itti deebinee guutuu jiraanna. Kutaa 75 waa'ee rahanaa takkaahuu kifoo yookiin fuulqaddisa jedhaniin san har'a, insha Allahu ta'ala, ni xumurraa. Barnoota kaan fuuluma duraaf akka gaariitti itti deemuu jiraanna. Akka kana. Reehaanni muka gartee gaa urgaawaa laalanis tolu, kashurufkaan isaa yookiin fooleen isaatis akkaan bareedu sani, isa Quraana keessattis Rabbiin dubbate, akkasuma Nabiin alayhi salaatu wassalaam ka dubbate jechuu hadiisa see keessatti sani. Kanaafuu hamma tokko gartee irraa ibsineetti yeroo nurra gabaabbattee dhaabne. Hanga gartee bu'aa isaarraa hamma 21, wal'aansa waan isa qofaan dhukkuba gurguddaa adda addaa ilmi namaatti fi wal'aanu. Rahanumarra guddaan namaa yookiin wahiin urgeeffatu dhadhaafaan urgeeffatu malee urgoo qofatti beekan. San akka irraa fayyadamaniif insha Allahu ta'ala alhamdulillahi hangam takka namni irraa fayyadamaa jira. Kanaafuu irraa hangaa hafe ni xumurra insha Allahu ta'ala. Kana itti dhihaadhaa isiniin jenna. Barnoota yani rahanaa takkaahuu kifoo ka jedhamu san reehaana afaan arabatti ka jedhan maqummaan isaatu maali jennee dubbanne maaliif warra waa beekuu fi warra gartee duraanuu hawwii barnootaa qabuuf kan hunda ibsina barnoota warra gartee namaas if qofaawwii miti namaan fayyadameetiin namatti fayyada jiru warra akkasiitiif afaan arabaatiinis akkasitti dubbifnaafi jechuudha. Kitaaba keessallee gallaalee akka gartee irraa fayyadamee nama fayyaduuf jecha. Warri kun gartee zaatuma isaa agarsiifnee namni barruu hin beekne sagalumaan dhageeffatee warri fayyadamu akkanumatti itti fayyadama. Kanaafuu maqaan isaa maal jedhaniini jenne isa reehaanni reehaana jedha. Kitaaba fayyaa keessatti maal jetteeti argachuu dandeessa. Fedhu tazkiraan daawwu tazkiratu ulil albaab ka jedhamu hoo si bira jiraate. Kitaabni jaami'aa jedhamu الجامع لمفردات الأدوية لابن البيطار kitaabni gurguddaan akkanaa kun yoo si bira jiraate maal jetteeti bakka tamin laalteeti irraa fayyadamta. Kana takka habaq jedhan wanni urgaa'u hedduudha jennee dabarsine kanarraa maqaan isaa kitaaba fayyaa keessatti shaahis faram jedhanii ni jenne maqaan isaa sulxaanur rayaahiin jechu mootii waan urgaa'u cufaa ka jedhamu akka gartee kitaaban fayyaa keessatti akka kana arra mee itti deebinee bu'aa isaa gartee gaa bakka irra dhaabne yookiin yoo irraa gadi irraa kaafnus rakkinni hin jiru. Rihaanni maal faadhaaf dawaadha yoo jenne hamma gartee gaa waa sadii tokko dabarsinee si'a. Kanarraa lakkoofsa afuraffaadhaatti الريحان يذهب الرياح الغليظة شربا irrallee deebinu kadabri haa ta'u. Rahanni yookiin gartee kifoon wanni dawaatiif maali yoo jenne maaliif dawaadha yoo jenne rahana jedhan hararfatti rahana rahana numa jedhaniini burqatiisni jedhaniini. Kanaaf kifoon maaliif dawaadha yoo ka jennu taate bokokaa yookiin hafuura garaa namaa guutee warra garaan isaanii bokoku takka afuufamu kanaafu hafuura jabaa jechuun nama rakkatee kun irraa deemuu didee akkuma shaayitti haa dhugu jiidhaa isaa jira jiidhaa isaa akka shaayitti itti haa dhugu akkuma naanaa dhugan kanatti. Wasan ta'uu baattee goggoifatee goggogaa isaa akka namni shaayii dhugutti haa dhugu kana namarraa kochiise jechuudha. Bokoka garaa namaa keessaa kana namarraa dabarsa jechuudha. Meeqaatamii bokokaan dhibamee jira jechuudha. Ijoollee xiyyaa asittis quraana qara'uu jiraati haatti afuufanii isaanis yoo sagaleen dhagaamtee sumaatii miti. Inni shanaffaadha rihaanni maaliif dawaadha yoo jenne yookiin kifoon maaliif dawaadha? الريحان يذهب أمراض اللثة كالقلاء مضغا wanni dawaatiif rahanni rahana jennaani wanni dawaatiif maali yoo jenne rakkina afaanii madaa afaaniin nama dhuftu afaffaa jedhanii kan nama dhufu hidhii nama madooytu afaan arraba nama madaa'u qulaa jechuun وهو بثور في الفم واللسان maal eegguu kana jenne finniisa afaaniin nama bahu gurguddaa namarraa gartee gaa nama madeessee namni nyaata nyaachuu dadhabuuf arraba nama madaa'u wahuma afaanii kaja'amu nama afaan isaa madaawan kana waan namarraa kochiisu jecha akkamitti ni alanfatanii takkaahuu gartee tumaniitumatti lulluuqqatan jechuudha. Madqan wa madmadatan jechuu dandeessan ittis alanfataniituma ogguutaan ammoo tumaniituma lulluuqqataniini jechuudha. Kunoo hangam takka namni dhibamee jira arraba madaa'uuf hidhii madaa'uuf kana inni jahaffaadha rahanni wanni dawaatiif maali yoo ka jennu taate shaayis faram warra beekumsa qabu kanaas dubbannaa bar akka kana wanni dawaatiif maali yoo jenne baaba kamin laallattaahuu kaati akka gaariitti ba Abdullah irraa fudhadhuuti itti fayyadamii nama fayyadi jechuudha. Kana inni jahaffaadha. Maaliif dawaadha yoo jenne, arreehaanu badruhu yuqaawimu sumuuma sharban, firiidha qaba. Akkuma reefuun tan isin garsiifne sanii hunoo dhalee gartee gaa daraaraa addaa akkuma qabu sanii firiis qaba. Firiin isaanii gurguramti. Bora dhaabbatu dhaabbatee huuyi. Firiin isaa nama summii obaasan, nama summii dhuge, waan nama ajjeessu tokko gartee ka marrimaan nama ciru, ka garaa nama oweessu, waan akkanaa kana yoo namni dhugee jiraate dafaniituma firii isaa yoo obaasan dura dhaabbataa kana namarraa kuchiisa jechuudha. Kunoo dawaa summiitis gaagariin haa katabuu jenne. Kana inni torbaffaadha. Rihaanni maaliif dawaadha yoo jenne, kifoon maaliif dawaadha? Rihaanu yucaddilu saa'ira al-amzijati bilkhaasiyati sharban. Ammaas rihaanni